Summii na goote ah. Garaan si jira. Jira jira. Yaa akhi wanta akkas hin jirre kijiba dhiisi. Kiniin daaniyotti fate. Yaa waa kaman deema. Haa kana nu baasin. Ana kun deebisin. Deebi'u. Ati irraa dhuge siira ogeessi. Ammaaliif hin dhuga siif hin bite. Khalaas wooba xiqqoo irraa dhugi zaara. Irraa dhugu. Ana siira kana akka summiitti goote shaakama dhageessitee mana keetitti summiin na galaafachuu yaadaa jirta. Asiira kana yooniif summiin qabaanne ta'e irraa Assalamu dhugdee waan. warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota fi daawwattoota keenya kunoo gaa Hamzaa akkuma agartan mana kiyya fideetiin jira. Hamzaa mana kiyya fideetiin jira. Gaammallee mana kee kophaan taawwan nama natti yaamii naman barbaade yookaan jaalallee tiyya naa yaami jaa. Jaalallee isaatis irratti dawwale bilbilan kaastu. Amma mucaa keenya tokko yaama. Filataa. Filataa. Eeywa filataa naa dhufuure maali? Filataan kun kan filataan kan eegdota jaallatiin lafaaf jee asi dhiiga na dhaabu ture umeeru wajjin isaa Kalaas malee. dabarte amma fi fudhaamtee jirta maal siin jaa filataan guyya sanis barsi kabajee waan takka siin hin jenne. Ani isa malee eenyuun beeka isa obboleessi kiyyaa inni as bira dhufu. Isa na yaamta amma. Isa yaame. Ayame ayyee yaame mee uume fedha san waa ta'u ayyee. Waa fedhe haa ta'u maal si godha namni waan takka siin godhu. Akkas hordoftootaaf daawwattoota kiyya irratti hin dawwala filataan haa dhufu. An eegan fidee illee kunoo bishaan illee narraa dhugutti hin jiru. Summii itti naa goote minaamin jechu jira. Gizee inni dhufe haa waan takka takka kan nuuf. Laa ansiis hin barbaadu filataas hin barbaadu yoonii fi carraa argatte jaalala miti jechuun deemnaafiiti. Bilbilan kaasu jaalalleen ta'e akkamiin sii ta'a Irra bakka jirtu hin deddeebisi beeku. bilbila adda addaatiin irra deddeebisi bilbila kee ni beeyti bilbila namaatiin irra walitti akkanaa jeetii miif. Nama kamtu na bira jira ayyee naaf si malee kee hin kaastu kiyya hin kaastu bilbila kee maaliif hin kaasne yoo kiyya kaasu baattellee. Ayyee deem gabbeetii barbaade ayyee gabbeetii dawwaliitii barbaade. Irratti hin dawwalaa usayyee amma. Akkas hordoftootaaf daawwattoota kiyyaa hangan irratti dawwalutti nu faana turaa yoo dhuftes dhufte jaalalleen isaa yoo dhufu baattes filataa irratti dawwaleetii yaama filataa naa dhufu. Akkas daawwattootaaf hordoftoota keenya irratti hin dawwalame filataa. Ni hun kaasu maal ta'e? Aloo? Salaamu alaikum filataa. Akkami nagaa? Eessa jirta? Hayyee mee dafii koottu kara mana kiyyaa. Humaan jirani lakki koottu sitti naajame. Yallaa dafee. Yaa waan keetii kun zaara naa galuu didee jira. Akkami sii galuu dide waan kiyyaa maaliin si godhu jira? Mana kiyyaa na fiddee mimmaayee. Mana kee kophaa maal goota ayyee? Amma ati filataan bar filataan waan naaf filataan waliin jennee addaan bane beekta filataan diina kiyyaa barra. Waan feetan yoo waliin jettan filataan na biratti waan takka sin godhu. Deebii sii fi fuudha hamtee akkana jiru waan takka sin godhu filataan dhaggeeffadhu. Amma ati filataan ayamii siin jeen jaalladhi jeen ayamii siin jee. Ni yaama isis kan kaastu bilbila haana jalaa kaastu. Bilbilan kaastuu gizee meeqan sitti mujja. Amma ati kai haakimatti si deebisa haakimni si deebisaa jee agartee mii. Haakimatti hin deebi'u qalaasan ni fayya madaan xiyya. Akkamiin fayyiti? Hin fayyitu akkanatti haakimatti si deebisa. Haakimatti hin deebi'u qalaasan. Dirqama dawaa fixachuu qabda Hamzaa. Fayyaa Amma ati umeeri bakka jiru laaltee zaara. Umayri irratti dawwala inni dhufa naan jee reefuun tanaa. Inni dhufa naan jee. Inni dhufa jee. Ni dhufa siin jee. Alaal bakka jiru quba qabdaa jechuu bar. Bilbila reefuun itti dawwale na jalaa kaase hayyeen hin dhufaa naan jee. Har takka hin dhayine inni dhufaa manan jiraa naan jeen. Manan jiraa jee manatti itti dhaqee ilaala yoo yoo gartee miti achi jiraate. Itti dhaqee ilaaleeti qabee fida anaaf fida hayyee isa. Ati wallaanamu jirtaa maal feeta kanaa ol? Wallaanamu jirta naan jette laala. Wallaanamu Wallaanamu jirta jirta. haakima si geesse Baga wallaan. dhabamtee jechuu keetii bar keessaa qabda harka kee. Baga dhaamtee sin jee maaliif siin deddeemadhaan? Hayi ajaa'iba qabda. Kee bakka manuma kee kanan barbaadu mana kiyyan na deebisa. Amma afaan nuti asiira kana dhugi. Hoo waan takka nyaanne guyyaa kana guutuu nyaata narra didu jirta reefu tuttuucee nyaata dhiistee dawaa fudhachuutti hin jirtu. Akkam ta'e na jette samma? Asiira kana dhugi. Awwa deemee ana siira keetiin dhugaa miti. Hamza hoo dhugi aara dhiisiti. Deem waan waan ati itti na gootuun si beekaan. Maalinti sii godhe cufamaadha kunoo banadhu ati. Hin barbaadu an kalas. Waan ati naaf fiddu hin barbaadu. An banee sitti kanaan jiru cufaadha laakkam An deemii jaalala batiyya naaf yaami. Jaalallee jaalallee irraa tuqamte jaalallee Fidi ta fide yeniin dhugaa fide. ta bilbila keetuun kaasne dhugeeyye Deem jaalallee tiyya naa yaami. dhugeeyye si biyya. Dhugii dawaa kiniinan si kanna. Kiniina ati naa kennitu sin barbaadu. Hayya amma asiira kana dhugiiti dawaan si kanna. Ana asiira kamiin dhuga dhuga? Ana asiira keetiin dhuga asirraa. Asiira kana Ati dhugii bara akka kiniinan umayrii liqimsa. namni na diru na godhe akka Eenyu? jiruuf biyyaan na barsiisu. Seena. Maal? Qoseen filata. Akkam jirtanii? Nagaa kottaa isuma. Fayyaadha. Fayyaa taa'e. Maal ta'e hoo? Mucaatu dhaheeti. Amma dhugi asiira kana hodhu qabi. Asiira akkamiin dhuga qabdee na qabira irraachi asiira ibsii hin beekan. Hayi. Hamzaa dhugi asiira kana. Asiira akkamiin godhan? Dhugii dawaan si An kanna. summiitti na dalayduu maalitti hin beekan. Hoo harka keetiin bana dhugi cufaa Hin jira. barbaadu hin barbaadu dhiisaas ta'u. Aboo dhugi kaa waan namni sii fide maal? Wayyooytee silaa? Maalii wayyaa miti. Kunoo filataan kan mooyyootee siin jiru kana maal si godhaa natti yaamin jettan gareefu. Filataan namnummaan akka inni na diru godhee waan isaaf inni akka ol keessa harka qabne isin sadeen akka ol keessa harka qabdanan takka Yaa shakki ani tokko fi hin qabu. jaalallee tiyya fudhattanii isinii dhiiseetiin jira maal? Aywa. Jaalallee tiyya fudhattanii Guyyaa sababa san jaalallee booda- teetii isinitti kan na diree Guyyaa baran. san booda deebi'ee isin hin gaafanne inni isinii dhiise dhalas isin lamaantu irra wal lole irra wal dire malee filataa as keessa hin galchu. Filataa keessa hin galu Hin akkana galchu. dubbii irraa achi qabdaa jechuudha. As keessa Aanaa hin galchu isinii filataa. Ammiyyoo na jibbitee kutte gartee Aywa. isinii dhiisee na garsiisuu diddanii achiin isinii dhiise. Achiin fuudhee jalaa bachiise ammas Umeeri jala. Umeeri geessee miti jalaa fuudhee deebi'ee Umeeri jalaa bachiise. Sababa sanitti Umeeri direenu asirra hodhaa qaba laamma. Mee nan tuqin harkaan na dhiisi gadi. Asirra ableen dire. Diree bakka kana jira inni sin agarre bilbila eega kalee Barri bilbilli isaa maal na baasee barri. bilbilli isaa cufaa amma reefu na jalaa kaasee mana hin jira naan jee. Ana amma filataas harkaan barbaadu siis harkaan barbaadu. Deem jaalallee tiyya naaf itti saala. Jaalalleen ta'e bilbila hin kaastu. Deem jaalallee tiyya naaf itti. Jaalalleen ta'e bilbila kaasuu diddee. Bakka keetii mana kiyya na deebisan qala. Mana kiyya keessatti gachiisee du'a qalaas hin barbaadu mana keettis taa'ee asitti summii dhugee summii ni Dhalaa jecha wal dirtan isin. Meeqa gartee maraatummaa isaanii. Isa gaa isa kaa hunda godhe. Amma isa waan ta'u maaliin godhan? Maaliin godhan? Naaf isa adda baaste jalqaba deebitee dhalaa biraatti fiddu jaalallee namaa. Ahaa, Deebitee siitu kan addaan nu sammuu baasee biraa jettee akka inni na dur goote jechuudha. Isaa akkasii jechuudha mi? Ammaantu na naqe waa'ee kana. Maaltu si naqee? Ati namuma addaan baasuu taate nallee jaalallee tiyya addaan baastee jirta. Womaa laasayitee meeqa bee afaan gaariitti maatii Amma si dhukkubu jiraati gartee wal. Madaa bira madaa bira na. Gatii hojii keetii argattee baramma hojii kee nyaachuu jirta. Sii galee mi? Hayya mee. Hojii teeti tun hundinuu hamzaa. Zaara akka akkana jettuuf mana kiyyaa himtee La na fidde. akkanaaf illee miti. Dhaggeeffadhaan wayillee siin jechuun barbaadu. Sillee miidhuun barbaadu. Amma asiira kana dhugiitii Asiira kana kiniina dhugiiti. siif hin kannaa. Asiira keetiin dhuga jechuudha. Akkam Ati irraa taatu dhugi ati irraa dhugi ogi takka. Ati irraa dhugi asiira ogi si Ammaan isin dhuga siif hin bitee. Khalaas wooba xiqqoo irraa dhugi Zaara. Irraa dhugu. Ana asiira kana akka summiitti goote shakkii takka hin qabu. Irraa hin dhuguun siin jee. Laa xiqqoo irraa dhugi eeyyee. Hin dhugu. Cufaa jira ati banadhu harka keetiin akka na amantuufi bara. Hayyee inni kun obboleessa keetii mi har'aa dhugu eeyyee. Maaliif dhugu? Maaliif dhuga? Sababni dhuguuf maal siif Na bitee? dhukkubaan jira na dhukkubu Wayi jira. dhukkubu jira inni fayyaa qaba. Hayi maal ta'e isaa? Asiira summiitti naaf gootee fiddee irraa dhugii. Asiirri cufaa jira laala akka banaa jiru dura. Cufaa jira. Cufa jira. Summiin dalaydee fiddan maalitti Summiin hin dalagee deeman? bakka cufanitti hin deebiseen. Hayyee ati nuyi dumi wooma xiqqoo obboleessa kee kana haa obboleessa kee tiruudhaa bi akka irraa dhugaa. Fayyaa qaba obboleessa kiyya bara. Wayi dawaadha wanni kun bakka viitaamina bu'aa bara. Kalaas viitaamina akkasii bu'uufi haa bakka viitaamina akka buuni beektaami. Dhalaa dhiiga Qoonqoo sirraa bu'u. taatu nyaachuutti hin jirtu. Bakka dhiigaa san sii bu'u. An fayyaan qaba fayyaan qaba alhamdulillah fayyaan qaba. Hayyee Fayyaa qabda nyaata hin nyaanne. Zaara ati waan kana irraa dhugi. Hin Garuu dhugu. immoo isa kana dhuguu dhabuu keetitti akka itti gaafatamtu quba Hin qabaadhu. dhugu. Wanti kun akka summii qabu. Hin dhugu abadan. Hin dhugu cufaa jira. Banadhu dhugeeti. Ati irraa dhugii ni garsiisa. Banamaa miti bas boodarra siitu banee jechuu deemta ho'i itti naa goote jechuu deemta. Laa ijatti ija dura bani ijatti ija dura baniiti irraa Amma dhugiin nu akkana. barbaanne akka keetiin banadhu haa. Alaayin fidee bara. Alaayin fidee si kamni jiraami. Yaa rabbiin kun na baasee qaban rabbiin kun na baasee jira. Waan si baasee hin qabu dhaggeeffadhu dhugi. Zaaraa dhugattee ati kanan du'uuf waan kana hunda yaaddee isa kanatti immoo Boo summii alaa dalaydee naa siiraan sii fiddee bite summii ittiin dalagne hoo dhugin siin jechuu jira. Hayyee Zaaraa summiitti naan dalaynee mi Eh. yookiin ati irraa dhugi yookiin obboleessi kee irraa dhugu Ani sirraan akkasitti dhugu hin inni sirraan dhugu nu lachuu fayyee qabna si dhukkuba siif finne. Inni kun dawaadha moo asiira? Asiira kun asiira fayyaadha. Asiira fayyaadhaati. Eh. Asiira fayyaati kun viitaamina. Nama hundaafuu fayyaa ta'a nama hundaafuu barbaachisaadha taanaan atis irraa dhugi innis yookiin irraa dhugi akka anis akkasitti dhuga. Saniinichitti summiitti dalaydaniiti waan kana na fiddan. Summii itti dalagne maal nu goote summii itti Maaliif dalagne? irraa dhugu siccitiin isin irraa dhugu diddaniif maali warra dhugi yoo? Aboo kun si gaamu nu gaa dhugi haa. Laa laa irraa dhugi irraa Ifiifuu dhugi hanga kanaa dhugi. irraa dhugi haa xiqqoo. Waan si gowwu. Mana hidhaa jira see inni mana hidhaa nyaata irraa xaamsisanii nama kennanii. Maal mana hidhaa hin jirtu bar. Laa ani isin hin amanu ani. Mana kiyya osoo jirtuu silaan dawaa summii si godha. Zaara ati bar tana dirsiifte isaa baran ammaan si baraa jira baran. Akka ati na dirsiifte ammaan baraa jira baran. Akkami barte akkana si dirsiise. Akka ati na dirsiifte Ee akkami amma ati maal roorroon ati maal natti oofaa bakka jirtu roorroo akkami? Waa Asiira dhugi siin jechuun haakima si geessuun roorroo dhaamsaa inni si haakima na darbee geessite kute. Zaaraa teenya galatoomi galatoomi haakima na geessite Duba maal wanni galatoomi. biraa kan si godhu sila. Ati haakima na geessitee mana keetitti summiin na galaafachuu yaadaa jirta. Asiira kana yooniif summiin qabaanne ta'e irraa dhuydee waa xiqqoo irraa dhuyi. Hayyee dhugi asiira kana. Ati irraa dhugi nuti illee ni dhuyna hayyee mee. Asiira kana asiirri kun ammaan tana Dura ati dhugi nutis ni dhuyna. irraa dhugi. Eh, Dura ati dhugi nu kan hayyee hambisi. Hay. Nu hambisi. Asiira banaa jiru jadiidaa haarii amma bitamee naan jettaa Harkaa si jechuudha. dhukkuba innee si bannee bar. Harkaa si dhukkuba innee si Amma bannee. isin afaan afaan guutuudhaan asiira haarii ammaan tana dukkaana irraa binnettee dubbachaa hin jiru. Asiirri kun banaa jira irruudhaas. Banaa jira ifii bantee Akka banaa summiitti jira dalayde beektaa? shakkii takka hin qaban. Ifii Ammaan bantee. tiyyaafuu dhukkubbii biraan na jira zaara dhukkubbii biraan na jira. Hamzaa dhugi kiniina liqimsa. Waan takka sirraa hin barbaachisu ani. Waan Hayyee takka anis ni dhuga akka dhugu barbaaddaami. hin barbaadu Inninis ni hin dhuga. barbaadu wallahi hin barbaadu ani. Summii natti haa godhu hin dhugu ani. Anaaf inni nu dhuginaa dhugi duratti. Dhugi isin na dura dhuga ani akkasitti dhuga kan hin Dhaggeeffadhu Hamzaa. Hoo dhuginaaf inni illee ni dhugna baay'ee yalla. Zaara ati kallattumaan akkan summii dhugeen ijjee akkan Boo summii summii maaliif si kennan? ani hin barbaachisu kalas ayyoon du'e garuu ayyoon du'e garuu an Dhaggeeffadhu filata. Mucaan kun mana isittiin booda du'e yookaan wanni ta'e jechuu deema. Nyaata si nyaanne waan takka si nyaanne qab dirqiin obaasnee fi dawaatti kennina. Dirqiin summiin obaaftanii? Summii miti asiirra si obaafna. Qabii ni obaasna. Yaani akkana dhuguun deemu ree duuf deema. Nyaata hin nyaanne egaa kalee gadi hin gadda. Garaan kun Kiniina summii tana hin akkanumatti qabu. namni Summii kana nan obaasin Zaara. Dawaan dirqiidhaan dhuyda. Dirqiin dhuyda. Dirqiin dhuyda. Aboo ganna dhiisi mee. Si dhukkubu jira. Ganna dhiisanii dhiirqa teetii harkaan na qabin. Laa si dhukkubu Boo. utaaltee booda madaan teessitti. Filata. Wal kabajnyaami. Hayyee dhugi. Nan qabin harkaan. Madaan Dhiirqa tiyyaatti mi? Dhugi hayyee. Natti hin qabin. Natti hin qabin Zaara. Dhugii ni dhuyda. Wanti kun summiidhaa asiiraa miti. Summii hin qabu anaatti gaafatame yoom summii ta'e. Zaara. Kunoo hordoftoonni Zaara. ilaalu jiranii mi? Maangootti maangoo summii daleeydee fiddee Bu'aa dhugii summii naan hin jechuu goone jirta. qabadhu. Dhugi moo iddoo asii taate. Dhugi. Dhugi hayyee. Haa dhugi. Yaa Rabbi kiyya garaa kiyyaan na ciramaa jiran. Garaa si jira maa jira jiba lamme. Boomaan Maal taate hoo? Hamza Hamza Maal itti Hamza. goote? Maaliin itti godhe waan takka ittiin goone. Boo Zaara maal itti goote? waan takka ittiin goone. Boo Duuba mucaan maa gaggabaree? maalitti Maaliif na yaamtan? Kanaafi. maaliif kana si amana? Akkamitti akkana goote Zaara? Akkamiin godhe sii fi An kanaafis kanaaf na yaamte? sammuu isaa keessa summii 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 jechuun jiraami sanii fi malee waan takka Laa itti goote an nama ajjeesuuf na yaamte ree sitti himu. Boo boo Hamza waan takka hin ta'u si shakkuun jiraami waan waan takka yoo shakkite dhukkuba sitti haa bara. Asiira kana shakku jira inni summiidha jee. Hamza Hamza akka sodaa keessa jira waan kana sodaataan beekan kun dhiirumaasi dhiirumaa sodaataan Haa gurbaa namaa ajjeeste ree hin Zaara. ajjeefne waan takka hin ta'u. Laa ilaaha. Boo Mee hojii boo hojii boo gaggabaree. dhiisa ajjeesu xiqqoo dhiisa. Waan Dhiira takka hin fe? ta'u beekan. Waan takka ittiin Way goone. laaffate haa. Waan Kanaaf na takka yaamte ittiin mucaa goone. laaffiste. Boo Hamza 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 Ani Hamza osoo na yaamuu baattan irra wayya. maaliif hayi Ani Hamza. akkas dura qabeef du'aa dhukkuba jiru tufe. Laa waan takka bareega kalee waan takka nyaanne muku nuuni dawwaqsa maan gontunu. Boo Hamza Summii obaaste. Hamza Hamza summii noo baasne itti da'uufi Laa dhiis dhiis Du'uu dhiis. yoo fedhe. Laa dhiis irraa waan maal ajjeestee. Haa du'u bakkatti yoo fedhe maal naa godha. Gumaa eenyu kafala gusan ajjeestee. Gumaa dantaasaati. Boo Hamza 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 aljii kinin duyda. Aljii Hamza osoo du'ee waan amman tan irra hin kaanne waan inni na godhe ni beektaati. Anaaf jaalallee kiyya adda baasi siif jaalallee kiyya adda baasi. Haa du'u yoo Abaa barbaade. suree nama nam jaalan dhimma isaaniiti. Du'a lubbuun namaa taphaa miti bara. Jaalalti kabiraa jaalatuu Itti dandeessa. xiqqeessee umeeris laafgii sun lubbuu keessaa baasu qabaa'u. San itti dabaltee fireetis. Ee ittiin dabalaaf. Haa du'u Hamzaan du'aan tola inni. Du'a akkam goona mame du'e. Waan takka hin taane amma. Hin du'u. Maali waan Silaa gaggabsutti laaftuu goote? tana du'e Waan du'e gaggabsutti goote mamaan. Boo Hamza Hamza inni du'aan malee hin jee bar filata. Haa Laa du'u yoo mee barbaade. bishaan fidiif mee? Bishaan maal akka fedhe haa ta'u. Akkam maal itti goote? Du'aa maal itti goote? Waan takka ittiin goone ifiif shakkeen. Hamza Hamza. Boo Ifiif shakkeen jee. mee bishaan kana fidi xiqqoo. Boo Hamza. Ol ka'e. Kun hoolaa waan takka hin ta'u hin jenne. Ol jii. Waan gaggabsuutti goote. Ol jii. Waan gaggabsu an waan takka ittiin goone filataatillee. Way garaa kiyya. Way garaa Ol jii akkuma jira. geessina. Haya, akkuma si Na jiraa geessina. jira. Ka'e akkuma Maaltu geessina. si jira? Mucaa namaa na biratti ajjeesu deemta nin deemu. Eessatti deemta? Kootu akkuma hojii geessa. Haa nin deema kophaa na dhiistee deemta. Ol jii boo ol ka'e akkuma geessina. Ol jii. Ol jii. Ol jii waan shakkiteef akkana ol jii. Yaa fi ol jii Haa qabuu xiqqoo haa danda'u wayyaa'u mataa. dhiisime xiqqoo haa wayyaa'u. Xiqqoo haa wayyaa'u mee laa. Ol jii boo ol jii. Laa laa xiqqoo gisee wayyaa. Laa amma geessina dhiisi. Laa ol fuudhuu hin dandeenyu haa wayyaa'u. Hayyee boo dubbadhu haa fayyaa qabda. Ah, summii na goote. Ah, Garaan si way na jira. jiraa jira. Yaa fi wanta akkas hin jirre kijiba dhiisi. Kiniin daaniyotti goote. Yaa waa kaman nan deema. Haa kana nu baasin. Ana hin Haa deebisin. deebi'u. Ah. Ol jii hayyee. Ol jii mataa guddiftee nu ol faarta. Ol jii. Haa akkuma geessina.